bara bakka sadiitti gaafadhe arsii sadii jedhee akka arsii sadiitti na gabbaruu qabna jedhanii arsii bahaa arsii lixaa baalen kunoo baxaaniyaa fidee isin garsiisa soba yoo jetta jechuudha. Wallahi ashaada ofii gabbara duraa qannasaa jennaan diddan amma achi shamarran keenya akkasii komandoo ka horii keessan gabbaran barbaanne kaamtuu adatu nyaataa lolee takka shamarran harargellee kajimmallee kashawallee ka wallaggallee toorri gabbaran jirre hundi keessa ammiskintichi keessan haa nyaadhu ka horii keessan gabbaran barbaanne ta'aaluu en eega shuftu abbaan fere asumarraa koqa malee takka isin asliin abbaa kiyya jedhan ana harkaa isin furuu hin danda'u. Wallahi latin fuudhetu makaati jaalattetti si gurgura laal soba jira gowwaan as jala afaan banaa ture gowwicha gowwaa dhalachuu keetuun been osoo ati makkii maa heerumti jettee asirraa udaantu gurgurree si garsiifne gabbarallee nyaanne albaati soba jira as jala deemee namicha garaa deefoo kasabboora yaniin kan kamoo arrabsuu dhalate jazba ka dhiirataa tammaan dhoggina aree heerumu gabbara yaachuu maan dhoggina albaati amma geeffanne hin dubbanna soba jira ammalleen saalfatu achi gabbuu yuutuubii jala laali viidiyoo dhageeffadhu deemi dhageeffadhu yuutuubii asli oromiyaati piroofaayilii seeni tokko fira jira sanuu ka gabbara lakkaa idee baxxaaniya haga ijjisi dhiidutti rayyaara baatuu lakkaayaa oolta amma kayyoon kenna galma gaheera abbaa fedhe muka huddutti dhedhee ofirraa deebii deemnaa jechuudha alhamdulillah amma kumaaf dhibba shan irratti nan awwaaxxawu kumaaf dhibba shan irratti guuree isin garsiisa as guure tokko because amma nuti kayyoon kiyyaan amma inumaayyuu shamara warri isii gabbara hin barbaanne ta abbaan sheekaa ta naannoo isaanii gabbarri hin jirre walitti guuree guddifadhee xixiqqoolee tana guddifadhee gurgurudha wallahi maashaallah inda maa kana walitti qabee takkarraa baxxaanii haja birdilimsii torba saddeet sagal yoo fuudhe mana birdilimsii banadhee gurgura biyya galee asuma cinnaa laakiin ta'u hunde birdilimsii mana na guute sabrii yaatee amma kuranin bitta biiftu shamarran moodiitarii mana kiyyaa kun hundi keessan tokko keessan gaafa isin heerumtan yoo abbaan manaa keessan baxxaaniyaa shan hin finne isin jalaare abbaa manaa keessan wushoochi yookiin moodiitara kiyya amma kaafadhee warra akka marii kiyyaan heerumu barbaadutti kenna biiftuu atillee ibsituu atillee hunda keessan jechuudha every single person oromiyaa atillee miyaa atillee fidiirra deebii gabbara hin gaddaa heerumte osoo naan hin mari'atin qoosan hin jiru takkitti isi ani abbaa shamarran oromooti yeroo shamarran oromoo heerumtu gabbara nyaachuu qaba an doktorii keessani abbaa keessani shamarran kutaa 11 hundinuu kaduraan shamarran oromoo kootii hundinuu haadhoo jaartii kootii isin jedhaa ture aamsoo soori dhiifamu shamarran oromoo kootii hundinuu ilmaan kooti ay bakkitoon bakka faayidaati maal godha jaarsa isa haa jarjarsu shamarran oromoo kootii hundinuu ilmoo kooti ilmaan kooti like inda seenaa inda maki